وأنهم يقولون ما لا يفعلون جي ربي سبحانه وتعالى سيره وأنهم يقولون ما لا يفعلون وان دلين جان مال والنسان دلين جان تم بيتني هل كان غرتي ان كنو حكومت غرتي ان ريبا دبي جابر ان ريبا دبي غرتي يه ولي سنو غرت يلا ايه ريبا مو رفاد مو بولني رفاد مو بول خجيبا يچو يوس دبيس بالله في الدربجا بالله ني في الدربلي رنجرو نغي انت اوجرا سيله ابو مفدي واتو يقول هكذا ولكن كذب كجيبا دوبا كجيبا غرتي كجيبا غدا كجيبا غدا خام مناليزا جا دوبا ايش مناليزا ابو مفدي ويوتي وني ني غدو كون غرتي دبي خطره دبي خطره دبي خطره 50 اما صدم اما افرتم نمولسن اما شنتم قسم غرتي ودمولسني دنيا راغلوتان سيله وهذا مصيبة أكبر مصيبة قرتي همتو تابمان فدي قرتي إلا نما قرتي كتاب ربي غنى دوبا أبان فدي الليل اتيادة لقو أبان فدي آفرتو أبان فدي وني أجو نحن قرتي نتي إلى البلاغ المبين لك أبسيسو اتهمو إيه قفدي قرتي نفرت قفدي نديس قفدي نديس تنافو دوبا قرتي حالي أمر ديمو جرو إن قدان قرتي يرو نساء وان انتاني درا ديمو جرت يرو نساء وان انتاني درا ديمو جرت ترك من ترك أخذ من أخذ قرآن ربي سبحانه وتعالى شفاء جين شفاء لما في صدور قرآن نخون قرآن نخون قرتي أكيني تتولو ويتقرتي قرآن ويت قرآن نخون قرآن صلى صلوات ربي السلام عليه نما قرتي سورة بقرة كيسا آية الكرسي قرأ جي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه آية الكرسي نمني قرأ شيطاني إسا تيس سيقول تنافو مال قدا ويت إني قرتي رفو آية الكرسي قرأ ويت رفو شيطاني إسا تنديات شيطاني تنديات لأنه قرتي آية غنى قرتي فاور عجائبا قبتي فاور عجائبا خويت قرتي رفو اللي كلاسيكال الرخاية دوبا الرخاية ودوما سنجاك سوى چمانكو دا الربا ربما قرتي وري ربي ودواتي دعائي قرتي آية الكرسي اللي قرأي قلوا الله في قرود رب الناس في قرود بالفلك قرأي قرتي أركسارة تطفي ايغا متار را قدبتي إلى ميلد دبتي ما شاء الله يوغو يا سيري تقرن اللي الرأي كتدوبا وهكذا تنجف سيقو بغباني تنجف بغبا مالي بو ابو سيري نغورني ندماسني جيتuma garte waytuma namni siiri itti godhe garte uu jee garte du'aa ina godha jee garte jinkee wonni ja walakin akhbiruhum ittihima abuma fede warra garte waa walli sugana ya ikhwani tuni musiba musiba ولو osoo garte salaanni inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar salaanni waan hamtuu fi waan babbadduraa nama dhorkiti salaata kami abba سلاني منو دي سلان نكون سلاتا سلاني كخيا في غيتي كن لا سلاني غرتي سري دا ابا دبينا سيغل تو رغي فدو سلاني سري دا خغرتي رسولي صلوات ربي السلام عليه اك سلادتي صلاتا نونجيسن يو سلاني ام توران رورك بديران رورك ولي ولي سوديسي دغيفچوران فغيس موش غرتي ولي سا غرتي صلات سلاني سا كا كمي دورا سلاني سا كا كمي لا بد قرتي صلاة خينيا صلاة قرتي إن الصلاة تنهى ندور كي عن الفحشاء والمنكر وأن بدو في أم توران ودور صلاة صلاة خميرة صلاة كقرتي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه صلاة ننجي صلاة كذي صلاة جرة إفقافر دوبا سن سن إفقافر دو وهذا لا بد دوبا هل نحن على هذا الطريق تنافو نمني قرتي أرى آية القرآن قري فكين نمني قرتي سورة الملك تبارك نمني قري ألكو عذاب نك أبري قرتي إسان أركو أبا عذاب أبري أبدا نتي قرتي إن كده دمت نمني هلكو يسي قري رفي مئة تكا قرتي خان البما دوبا قرتي حفظتي قرا ولسوني بيتا خانا قوتي جدا تكا سيقري تنافو دوبا قرتي أخطر شيء يا إخواني لابد نحن أن نتنبأ دين كنا كقرتي نما يقرتي مسجد موني قرا كسيم يبا سن الربلو خرما قرتي قويا جمتا قرتي ودواتني قرتي قامتي قتني مدور في كايني قرتي جمت مدا كنسن أكسيم والله دين إسلاما Ka guyyaa kaan salaata ofirraa dhiisanii, guyyaa kaan wallisanii, guyyaa kaan as deebi'anii dirree gartee chii gartee waa caqasaa, guyyuma ka gartee jimmataa gartee mudawwar uffatanii masgiida dhaqan sanii mi abbaa islaamummaan sanirra bal'oo tanuma guyyaa jimmataa qofaa miti. Tunillee waan addaati beek, bidaa addaati. Jimmatuma qofa guyyaa kaan hin salaatan beek, guyyaa kaan salaanni hin jiru. Guyyaa kam jira salaanni? Salaanni guyyuma jimmataati. Salaata torbaanii, torbaan keessaa guyya tokko. Ati tokkoo sirra bu'e, salaanni tokkumaa sirra bu'e. Kanuma jimmataa qofaa sirra bu'ee isaati. Salaatuma guyyaa jimmataa sirra bu'e. Kaan taatu gartee san akkas murni tokko. Murni lamadaa murna gartee salaata subii fi ishaa hin beekne. Subii fi ishaa hin beekan, asriis hin beekan, warra gartee subii fi asrii hin beekne jira. Salaanni isaanii sadii, warra tokko salaanni isaanii lama, warra tokko salaanni isaanii torbaan keessaa guyyaa tokko. Ajaban lahum duba. Warra tokko immoo salaanni isaanii cufa olii qabanii halkan galchu. Halkan gizee mana ga'e gartee sakanduma daqiiquma lama lamatti gartee dhabdhab godhee ishaa'ii fi jaartii hamtu gizeen firraa geessan jaa duuba. Na'uudhu billaahi minal kuduraan fi daareen. Ishaa'ii fi jaartii hamtu gizeedhaan firraa geessanii ajaa'iba hoo. Jaartii hamtuu hoo isa geessan. Ishaa'ii fi jaartii hamtuu kamii waliif fiddaa abbaa? Eenyu kas hin jee kitaaba akkam siirra baanoo madrasaa tamii karaateeti. Ishaa'ii fi jaartii hamtuu gizeen firraa geessanii tana balaaxaa gartee sigalee wanni kanaatu hin daleetu. Nenna waan akkasii kalaamaafuu jechuun gaarii miti. Jechumaafuu waan akkanaa jechuun gartee wallahi hada mushkila ajaa'ibaa duuba. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqnaa ittibaan. Yaa Rabbi haqa haqan nu beeksisi warra gartee dhugaan jala deemu yaa Rabbi nu godhe. Yaa Rabbi anillee nama gartee kitaabuma kana gartee walleerraa fagaatee diinuma kana gartee kitaaba kana gartee caqasu yaa Rabbi nu godhe. Anaaf obboleeyyan kiyya kanallee nu cufti yaa ikhwaanii jallatoodha Rabbi nu haa qajeelchu duuba. Nam tokko gartee kulliin keenya gartee karaarra jirraa miti. Rabbiin nu haa dhaqqabu, Rabbi karaarra nu haa kaayu, nu cufa gartee. Gurra keenya kana irraa gaafatamuu teenya. Gurra keenya kana irraa gaafatamuu teenya. Gurra keenya kana irraa gaafatamuuf teenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nu gaafachuu ta'a. Qalbii teenya tana irraa nu gaafachuu ta'a. Alaysa hakadha yaa ikhwaani. Kulliihu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa gargaaru. Anallee Rabbiin haa qajeelchu, isinillee Rabbi isin haa qajeelchu, aboo isin cufa gartee niyyaata isinillee Rabbi isin haa guutu. Obboleeyyan keenya warra gartee waan kana gartee caqasu kulliihu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haa laaffisee fi gartee kitaaba Rabbii warra gartee waan kana warra gartee diin Rabbii caqasu, warra mu'aadalaa caqasu, warra gartee quraana caqasu Rabbi haa godhu. Yeroon Abu Mustafaa geesse jazakumullah khair jazaa Abu Mustafaa yoo jiraattee harka baasi baarakallahu fiikum. Tanaafuu duuba gartee hanga Abu Mustafaan dhufu waan takkallee waan irra idaanuu jira. Warri gartee ammallee billaa aleekum Rabbiin sodaachuu gaariidha. Warri gartee dubartiin wayita asii gartee darsii baaftu waraabdanilleen ittaqullah Rabbiin sodaachuu gaarii. Li'annahu wanni kun gartee waraabdanii waan ajaa'ibaatti fayyadamu fakkeeffa namni kun. Sigalee fuutanii gartee feesbuuk gubbaarra nu geessan maquma keenyaa hojii guututti. Maali mee yaa obboleeyyan? Mee maal isin irraa balleessine? Nuti yooma alqiyaamaa gaafa Rabbi gartee Rabbitti himachuu teenya. Rabbitti himachuu teenya warra akkas nu godhu Rabbitti himachuu teenya. Nuti feesbuuk yoo feene dheeyinee achi daawaan goonu wannichi nu geessaniif maali yoo? Wannichi nu geessaniif maali? Alaysa takaafuuna Rabbiin hin sodaattanii? Rabbiin sodaachuu gaarii. Akkanaa jettanii nuti sagalee teenya asitti gartee tiyya akka feetanii waraabbadhaa. Tiyya akka feetanii waraabbadhaa. Sagalee dubartii waraabdanii immoo warri gartee bikkan taane geessitan Rabbiin sodaachuu gaariidha. Fitinaa biraa nuumina. Fitinaa biraa. Tiyya waraabbadhaa lakki tiyya waraabbadhaa yuutuubii geessi feesbuuk gubbaa geessi tiyya. Umaa tiyya daawwataati beektaa. Tiyya umaa rakkoon qabu tiyya daawwataati. Tiyya akka feete godhi. Tiyya akka feetan godha. Walaakin immoo tagartee obboleeyyan keenya ka dubraa obboleeyyan Rabbiin haa sodaannu gaarii miti wanni kuni. Laalmee tiyyaan bargiseera dheeyxuraa sagalee isii jaa duuba taa'ee. Yaa akhi Muhammad adaba godhi. Wanni akkasii kan gaarii miti. Wanni akkasii gaarii miti. Maaliif jennaani khatar shay akhtar shay nagayaan gartee diina baratanii haa quraana gartee irra baattu ijoolleen. Ijoolleen tun mashguulan godhin. Haaya akkas inshallah private whisper. Akkas inshallah tanaafuu duuba gartee aboo rabbiin gartee umrii isin haa dheeressu duuba isin cufa. Isin cufa rabbii umrii isin haa dheeressu warra waan jenne kanallee itti dalagullee rabbi nu haa godhu. Anillee ana gartee dura haa godhu gartee maaliif ennaani dura gartee nuyi akka kiyyaa kana. Anillee gartee rabbi na haa qajeelchu isinillee rabbi isin haa qajeelchu. Aamin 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 private jazaakillah jazaakillah khair ayyee. Tanaafuu gartee warri waan akkasii goggootan waan sanillee gartee mamaxxansinaa kaasaa jazaakumullah khair jazaa rabbi umrii isin haa dheeressu akkasii baarakallahu fiikum. Abu Mustafaan keenya illee dhufee maashaallah baarakallahu fiik Abu Mustafaa keenya yeroon teeti gaa'ii daqiiqa tokkollee dura dabarsuun feenu hanga ati dhuftu gartee akkasitti qomoo hadaraa tokko goone baarakallahu fiik jazaakallah khair jazaa harka nuuf baasii. Abu Mustafa ni jirtaami obboleeyyan gaa akkasii isin cufa rabbi jannataan isin haa qananiisu ka dalagaa dhabeellee obboleeyyan keenya rabbi dalagaa itti haa kennu amiin jaana jedha amiin jaa yeroo yeroo dhufti beektaa gide gide dhufti du'aayin tuni obboleeyyi teenya rabbi atillee jannataan gartee si haa qananiisu aboo ka wal dhabeellee rabbi walaa taasisu ka wal dhabeellee rabbi walaa taasisu jaarsa jaartii wal dhabees rabbi walaa taasisu nama gartee faamilii hojii wal dhabees rabbi walaa taasisu ka gartee dhukkubsatellee rabbi haa fayyisu dubartii teenya tasaa tana gartee cimimuu jirtullee rabbi nagayaan nu haa eegu inshallah tanaafuu ustaada keenya yuushaallee gartee isa kanallee wallahi hedduu nuu kaddamu jira teknooloojii tana gartee obboleeyyan keenya kana hedduu nuu barsiisu jira nama meeqa gartee nuu barsiisu jira isa kanallee rabbi gartee jannata haa qananiisu ilmaan isaanillee ilmaan diin rabbi haa godhuuf faamilii isaa warra isaa kulli rabbi gartee kan yaa isaanii rabbi haa guutuuf isinillee warra as keessa jiru gubbaarraa ilaa jalatti nama keenya kaasin jirrellee rabbi gartee jannata haa qananiisu boo riskiis rabbi itti haa jabsu boo nama keenya kana rabbi duniyaas itti haa jabsu boo amiin jaasa boo itti haa jabsu gartee rabbi isinitti haa kennu amiin jaa duniyaa gartee NGO islaamaa ta gartee ummata islaamaa ittiin kaddamtan rabbi isinitti haa kennu ka dalagaa dhabees dalagaa isa biizii gootu hin jennu ta gartee darsiirraa isan fageessin beektaa ammaas dalagaa kadhannee maas nu harkaa kutaa beektaa nu harkaa kutaa achi as deebisuun cinqiidha dalagaa gartee isa biiziin goone darsiirraa san rabbi itti haa kennu akkam jettan akkasu tanu sanuma kadhannaa mire ebar nu harkaa kutaa gaarii mi beeki qalbii nu dura qalbii goggoydeeti achumaan aboo sheeka tokko dhaggeeffachumaan turee bar amma am very busy jedha duuba dhukkuba biizii san gartee dhukkuba san rabbi isinirraa qabu boo dalagaa halaal rabbi isin haa kennu sah aboo magana yaadachiifte ogeessiisa dalagaa halaal rabbi gartee waan halaal rabbi nu haa nyaachisu insha Allah duuba gaa jazaakumullah khair jazaa baarakallahu fiikum rabbi isin haa gammachiisu rabbi niyyaa teessan isin haa guutu wajazakumullah khair jazaa gama kiyyaan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Abu Mustafa harka nuu baasi maayikii fudhadhu jazaakallah khair jazaa.